Ustaaz ni jirtani? Nin jira, nin jira, nin jira, jirummoo. Ayya, maashaallah, jalqaba. Ah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة المطففين، سورة مطففين، آية 18ffaa jirra. آية 18ffaa jirra. Aayanni 18ffaadha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. Cumara jiraami? عند الإسلام. Eh, Ustaz. آه. كلا، كلا jechi jedhamu kun taa'aa dubbiirra waan dalagu jirtu tun waan fokkottuudha irraa taa'e jechuudha. Kallaa yeruma hunda waan akkasii dhufu. Nama waan badii takka dalagu jiru, aboo wanni ati dalagu jirtu tun waan bareedduudhaa miti. Naamusa godhattee ni teeysamoo irraa hin teessudha. Dinniin keessa jira. Taa'ii siif irra wayyaa jechuudha. Dubbii tanarraa taa'i. Wanni ati itti jirtu tun, wanni ati dalagaa jirtu tun, wanni ati takkaa dubbachaa jirtu tuni waan gaarii miti, waan kanarraa ni teeysamoo hin teeysu. Hin taa'u yoo jedhe, xiqqeenya addunyaa tanarra si bu'u eeggadhu, ka akhiraa ogaa duute immoo ibidda seenuudhaa teessu beekadhu jechuudha wanni of keessaa qabu. Laala, akkana beekuu qabdan, kallaan tun waan akkanaaf keessaa qabdi. طيب، إن كتاب الأبرار، kitaabni warra rabbi sodaatu. Abraara jechuun nama qaalii rabbii godhu, nama rabbi sodaatu, nama cibaadaa rabbii godhuuni abraara jedhan, warra rabbiin gartee qulqulleeyse jechuudha. Waa hundarraa gartee. لفي عليين، kitaabni barruun gartee galmeen isaanii wanni irra galmooyte san لفي عليين, darajaa ol fuudhamtuu keessatti hoodha. لفي عليين jechuun darajaa ol fuudhamtuu keessatti hoodha. Darajaa ol fuudhamtuu keessatti tohoodha. وهو مكان عال، darajaa ol fuudhamtuun kabajamtuu jannata keessa jechuudha. Eegaltee? وما أدراك ما عليون haje. Laala, ummata keenya, irra caalaan qur'aana hiikaa qur'aana fassaru. Qur'aana fassaru jechuun akkanaa kan amma bakka waan kana dubbatu amma إن كتاب الأبرار لفي عليين jeeti. وما أدراك ما عليون haje. وما أدراك, maaltu si beeysise? Eenyu dura namni baanu? Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام. Eegas yoo ummata isaa hunda baanu. Ammoo eenyu baana yeroo ammaan tanaa kana? Ummata afaan Oromoodhaa dubbatu, ka amma kallattiidhaan Zoomii kanarra jiru kan dhaga'u kana baana. Amma isin kana baana. Eegas yoo warra sagalee gartee waraabamte tana dhaga'u nama afaan Oromoodhaa beeku baana. وما أدراك n kajuu kun. Mata mata jechuu. Mata matatti. Maaltu isin beeysisee, ni beeytanii jechuudha. ما عليون, illiyuunaan kun waan akkam akka ta'e maali? Illiyuuna jechuun kun waan akkam akka ta'e ni beeytanii, yaa ilmaan Oromoodha. Ka Islaama ka Zoom Sheekh Walasrii kana keessa jirtan jechuudha amma. Isinuma baana, maka birootii miti jechuudha. Akka bakka birootti kineenya hin baana. طيب، illiyuuna jechuun yoo beekuu baattan anaatu isinii hima, akka gaariitti na dhageeffadhaa yaadha rabbiin. Illiyuuna jechuun كتاب, kitaaba مرقوم, katabamaa barreeffamaa ta'e. Ka barruun isaa zalaalama guma takka hin haqamne eega takka barreeffameen boodatti. Si gallee? يشهده ni fidanii. Kitaaba sanni fidan, kitaaba galmeen keessa katabamte san fuudhanii fidani. Almuqarrabuuna, malaayikaan darajaan isaanii Rabbi bira dhiyaattu qabanii waan dalagaa isaa ta'e keessa katabamte tana kabajaatti godhanii akkasii fuudhanii samii baasanii jedhe. Kitaaba akkasiiti jechuudha. Kitaaba eega takka katabame wanni takka irraa ittiin isin ida'amne irraa isin irranne ta yeroo dheertuu yoo teessee isin banne akka waan dhagaa keessa barreessanitti. Innal abraara lafii na'iim. Innal abraara, warri Rabbi sodaatu, warri qaalii Rabbii godhe. Abraara jechuun nama Rabbi sodaatuun abraara jedhaniin. Warra qaalii Rabbii godhe jechuudha hiikaan isaa gabaabdutti. Lafii na'iim, wallaahi qananii keessatti hoodha. Qananii keessatti hoo eessatti? Addunyaarra gaafa jiraniis. Eessatti? Gaafa du'an jannata keessattis. Lachuu qabata uummata keenya. Amma kan Rabbiin asitti dubbate kun jannata keessa baana. Addunyaa irrattis namni Ibnu Qayyim kiyye namni jannata addunyaa hin seenin jannata akhiraadhaan seenu. Jannanni duniyaadhaa kan namni Rabbi sodaatu keessa jiru maali beektani uummata keenya? Iimaana qalbii, iimaana qabdu ta qomti ta'e bal'oodhaati. Gizee hunda gammadoodha. Rakkoon qabdu, cinqiin qabdu, zikri goota, salaata salaata. Gammaduudha gizee hundaa'u. Gizee hunda gammachuun sirra jira. Qananii keessatti ta'uudha. Qananii guddoo keessa jira jechuudha namni dhugaan Rabbi sodaatu. Alal araa'iki, sireewwan irratti irkatanii, yanzuruuna, wallallaalanii. Alal araa'iki jechuun sireewwan jechuudha. Siree akkam? Siree ol fuudhamtu. Sireen tun obboleessoo gabaabduu fi dheertuun adda. Siree imalmaanaa ol fuudhamtee jirtu lafarraa. Firaashni isiidhaa naman quuyne kadahabarraa tolfame. Siree irra ciisanii miila kana diriirfatanii akka nama gartee kursii siree mana hakimaa takka gartee taa hoggaa namni gartee taa'uu fedhu akkanatti ispiriingii takka akkana jalaa ol nama ol fuutu hin garree, akkasitti makaddaan akkasitti ispiriingiidhaa ol si fuutee akkana teessee nama gartee biroo ka jannata biroo keessa jiruun akkam nagaa jettee teessee waliin haasofte jechuudha, haasa'uu babbareedaa. Yanzuruun, akkanatti wallaalan duuba ilaalcha ajaa'ibaa jechuudha. Baarakallahu fiikum. Ta'arifu, ni beeytaa, warra jannataa san ni beeyta. Fi wujuuhihim, fuula isaanii keeysatti ni beeyta. Fuula isaanii keeysa beeyta. Maali fuulli isaanii mallattoon beeytuun? Nadratan, ifa, annaciim, qananiidha. Ifa qananii tokko fuula isaanii kanarraa ifa. Akka ji'a halkan 14tti fuulli warra jannataa kun ifa ummata keenya. Baarakallahu fiikum. Yaa Rabbi, warra akkasii fuulli isaanii kun godhe. Hoggaa agarte fuula isaanii nuura bareedommina agarte bar waan biroo fakkaata yaa akhi, laa hawla walaa quwwata illaa billah. Bareedommina addaa Rabbiin ideef. Akka addunyaa kanatti hoggaa dulloomte coraan gartee siraa surjeessitti walitti siin shubamu jechuudha. Yeroo hunda coraan kee akkuma tokko bareeda. Bareedomminni kee, ifni kee waan biroo fakkaata duuba. Aya. Yusqawna, ni obaafamanii. Yusqawnaan, ni obaafaman. Eenyuutu obaasa? Eenyu obaasa? Takkaa malaayikaa Rabbiitiitu warra isaan kaddamu obaasa, yookaanoo gilmaanun, joollee dardara ta areeda hin baasiniitiitu obaasa. Laata jannata keessa maaliif nama obaasuun barbaachise hoo? Illaan bishaan farshoo gaati jette jechaa dhufte paa jettee kun cuqqaalaan irraa banamte afaanuma addaan banattee harkaanuu qabachuun barbaachisu. Dhuq dhoq dhaq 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 godhuudha. Ayyi, maaliif barbaachise hoo duuba? Ilma namaa kanaatiitu xabi'aa isaatirraa hedduu nama isa kaddamu kana fedha duuba. Hoggaa namni isa kaddamu darajaa takkaatu itti dhagayama, ol fuudhamiinsa tokko itti dhagayama, hedduu gartee. Ni dhaadatti duuba nama isii kaddamu kanaaf. Ilmi namaa wanni aangoo tana irra du'uuf maali beeytaniif? Hanguma gartee hoggaa kursii tana gubbaarra taa'u laal. Wataaddarri kun dhufee akkana lafa tana meeqa lafa dhawee salaamtaa tana kennuuf. Hoggaa inni niin deema jee makiinaa banachuu deemu makiinaa ulaarraa banan. Yoo inni kophee kaayyachuu fedhe kophee tana kaayaniif. Laal, tajaajilli isaa kan nama birootiin adda. Hangasumaatitu. Waan guddoo takka itti fakkaate qabdi. Malee maallaqa qofaa miti, maallaqa biliyoona meeqaantam qabanii warri aangoorra jiru kuni. Kanaafuu maallaqa miti wanni aangoo jaalataniif hedduu khidmaa tanaaf fedhan duuba. Khidmaa tana qabdi aangoon tun. Kanaaf saniif gartee waa ilma namaa kanaatti khaddamuudhaa barbaachisaa fi malee jannata keessa nama khaddamuudhatti wanni barbaachisaa takka hin jiru. Wanni cuftinuu riimootii if dandeessuu taatee jira. Riimootii ifii dalaytu. Ati afaanumaan dubbachuu qofa. Maangoo hoggaati jedhu. Yaa jechaa dhufa gammaan tana. Pa jee gubbaarraa banama. Afaanuma addaan banatta. Dhaaq dhaaq dhaaq. Ifii bara ol qabama. Weer kaantuu taawi. Ciifteetuma akkana afaan banattaa barate. Dhaw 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 godhee akkana si kana gubbaarraa laal si gubbaarra normaal kun laal. Ka waan biroo irraa tolfame. Muuza hoggaati jedhu. Shaa jeetuma barrisaatuma dhufu waan biroo fakkaatu. Solloqee irraa solleeffamte afaanuma addaan banatta teessee. Qaw qaw afaan kee bana. Wanni biroo hin jirtu. Kanaaf wanni jannata keessa akkas hin jirtu, ammoo ilmi namaa waan khidmaa fedhuuf jecha yusqawna jedha, ni obaafaman, nama isaan obaasu jira jechuudha. Min rahiiqin, farshoo maktuumin, ashagamtuu taate, ashagamtuu maal jechuun maal jechuudha? Cufamtuu jechuudha hiikkaan si afaan Oromoodhaan. Ashagamtuu kana namni keenya beekan. Cufamtuu jechuudha, ta cufamte tan banamin jechuudha moo qorkii ajaa'ibaatiin gaa. Khitaamuhu, dhumtii farshoo, booddeen farshoo san hoggaa dhuydee fixxe booda khitaamni booddeen isiidha, urgaan isiidha miskun, akka miskiidhaatti urgoytii jira miskii. Jara keenya miskii kana bar waa nuti takkaatu waa dhaga'uu nu banne yoo gaa ijoolleen dubri keenya warri gartee mana amiiraa amiirran gartee biyya Arabaa kana, biyya Suudiitii fi biyya Kuweetii fi Qaxarii fi kana warri dalagan yoo ichitti argan malee miskii waan namni gartee akka laafutti maallaqa xiqqaadhaan bitachuu danda'u miti, uummata tujjaara maallaqni biratti ajaaweetiitu bitachuu danda'a malee. Miskiidha jechuun shittoo akkaan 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 urgooytu, waan shittoo jedhamurra. Akkaan isii ol wanni urgaa waan jirtu. Saniin miskii jedhanii. Booddeen hoggaa farshoo san dhuyde urgaan afaan kee kanarraa si bahu akka miskii sanitti urgaawaa jedhe. Faallaata addunyaa tanaati jechuudha bara. Addunyaa irratti namni farshoo dhuge, Allahu akbar, qincaadhaa bira taa'uu hin dandeessu bara. Ajaa'isiin ajooytu waan birooti. Addunyaa tanaan bara maqaatu walitti dhufe malee, maqaatu walitti dhufe malee adda jechuudha. Urgaan isii, mi'aan isii deemarra mi'ooyti. Haaya. وفي ذلك, waan amma asii olitti dubbatame kana keessatti, ni'imaa jannataa jechuudha. Babbareedduu asii olitti dubbatame kana keessatti فليتنافس, haa wal dorgomuuhii, المتنافسون, warri wal dorgomu. Khayri adda addaa heddummeeffatanii waa'ee jannataa kana dalaguudhaaf haa wal dorgomanii warri wal dorgomu. Khayri dalagu heddummeessu, anaa sira dalaga, anaa sira dalaga, khayri adda addaa sadaqachuu haa taatu, zikiri godhuu haa taatu, quraana qaruu haa taatu, salaata jamaadhaan masjida salaatu haa taatu, yatiima gargaaruu haa taatu, miskiina gargaaruu haa taatu, masjida gaayyan gargaaruu haa taatu, khayruma addunyaarra namni dalagu hunda keessatti. Si galtee yoo tokko qarshii 10 kanne ati 20 kannuu fa'a, 30 kannu, 50 kannu. Khayrii jannata kana nama jechuun keessatti warri ol dorgomu haa ol dorgomu yija. طيب. ومزاجه من تسنيم، لا، ومزاجه, farshoon jannataa san wanni isii walin laaqamteen jechuudha. مزاجه jechuun wanni isii walin laaqamteen من تسنيم, laga maqaan isaa Tasniim ja'amuuni walin laaqame. Laal, farshoo sanii fi laga Tasniim saniitu akkanatti walin naqamee ispiris ta'e, ispiris jedhiin ispiris tahee jedhe. Tasniim jechuun ayna lagaa من تسنيم jeemi. Wanni farshoon san waliin laaqamteen Tasniim laga jedhamu waliin laaqamte. Tasniimi jechuun je ayna laga qulqulluu يشرب dhuguu بها laga sanirraa المقربون warra darajaan isaanii jannatarraa gararree keessa jiran jechuudha. Warra Jannatul Firdaus keessa jiruutiitu Tasniim qulqulluu san dhuga. Warri darajaa gadii kana jiru. Tasniim sanii fi wanni biroo waliin laaqamteeti akkasitti dhuganii jechuudha. Tayyib. Dhiiroo tasniimii waliin laaqame saniitiitu irra bareedaadha moo tasniim qulqulluu san dhuguudhaatiitu irra bareedaa. Tasniim qulqulluu dhuguutu irra bareedaadha. Walitti hin dhufu. Walitti hin dhufu. Tayyib kaatee ziyaaraa hoggaanii fi yoo saahibni kee takkaa namni kee jannatul firdoos keessa jiraate kaatee ziyaaraa hoggaa dhayxee tasniimuun qulqulluu sanirraa dhuyde jechuudhaati. Si dhiyeessanii tasniim qulqulluu maangoo feetu, burtukaana feetu, paappaayee feetu, appil feetu, waanuma lubbuun tee dhuguu si feetu hundaa'u qulqulluu sanirraa qabu buqootee gartee akkasii dhuyde jechuudha. Awwa rabbi jannata kana nu haa kanu yaa jira keenya. Jannata kana rabbi nu haa kanu wallaahi wa billaahi. Ni'maan jannataa waan laaftuudhaa miti. Jannanni bakka dullumti hin jirre. Nyaataniituma dhuguu malee sagaraa bahuun hin jirre. Hirriiba akka addunyaa kanatti rafuun hin jirre. Hirriibni hin jiru ni beektanii jannata keessa. Jannata keessa hirriibni hin jiru yaada keessa. Waan tan akka gaariitu hubadhaa. Inna alladhiina ajramuu kaanuu min alladhiina aamanuu yadhakuun. Inna alladhiina isaanowwan ajramuu badii adda addaa dalagan mujrimtoota jechuudha. Mujrima jechuun nama badii adda addaa dalaguun jedhaniin. Kaanuu ni tahanii gaafa addunyaarra jiran min alladhiina isaanowwan aamanuu rabbii tokkichatti dhugaan amanetti yadhakuuna ka koflan tahanii itti koflan. Dhalaa hijaaba uffattee deemtu itti koflan. Dhiiraareeda guddiftee mudawwara kana ta'uu kofoo ta'uu aldeeffattee deemtu itti koflan. Nama dhalaa harkan fuune hoggaa harkan kana boodatti hafaa janiin itti koflan jechuudha. Qishnaa haa ta'u waan birootis haa ta'u. وإذا يروا مروا دبرا بهم إسان الره أينو ورا ربتي أماني خانا بيرا هوغا دبرا تقا إساني تاو جرو تقا إساني ديمو جرو هوغا بيرا دبرا يتغامزون إجا اتبوتاني إجا نما بوتوني بيتني إجا نقنا يجي ورده إيالو تانا مانجا إيال namni baadiyyaadhaa ija tana nama butuunii hin beeku warra magaalaa beekatan. Ija tana akkana ija takka akkana cuftee takkaan akkana nama laalu jechuudha. Akka hariifaatti. Ijumaan gartee nama kana xiqqeessoo gaafire laal jechuu afaan osoo hin dubbanne jechuudha. Akkasitti ija itti butanii je. Takkaa afaaniini akkana jaaniin afaaniin hidhee sana akkana jallisanii akkana namaan jechuudha. Akkaataa namni hin beekne jechuudha. Akkasitti ija nama butan jechuudha. وإذا يروا انقلبوا ديبيان إلى أهليهم غروا الرئيساني توقامنا تكي ديبيان انقلبوا نديبياني فكهين جمدوا بطرانني قفلا كس كس جتشارا وربي تأمني خنا كشنا غرارا كسي ديبياني لال وإذا يروا أماس رأوهم إسان كان أركن وربي تأمني خنا وقاركن وصو ديمو جيرانو قاولين دفن قالوا نجاني إن هؤلاء أمني خنجان أمني غرتي ألا نجابوا فتياتاتو إيرا غرتي مطوى ربي سوداتو أمني خنجاني قبتي لاتني لضالون والله رجلته ولا أمة جلته مالف جلتان ديرو آدا أبوتي ساني ديساني تاك لما دو أمنتي أبا ساني ديساني يجونا أمنتا أبوتي ساني ديساني دي أمنتا برو فرتني karaa jallatanii jaajile. Hoggaasan rabbiin akka jedhe yaa ummata kana wamaa ursiluu bar waa hin ergamneehi namni isaan ergan jiruu ja'aleehim isaan irratti warra rabbitti amane kana irratti haafiziina tiisaadhaa ummata kana waan isaan dalagan tiisaa jala deemaa eegaa qishinaa itti godhaa jaamee bar waa namni isaan ergan jirtuu jegarti akkanuma kaanii seenan malee waan namaa keessa. Dhalaan qullaa deemtu dimokiraasiidhaa mirga qabdii akka feete deemu mee dhageeffadhaa waan ajaa'ibaa. Dhalaan ammoo hijaabbattee deemtu dimokiraasummaa hin qabdu maaliif akkanaa googgattee deemti? Eessa jirti wanni akkanaa tun? Nama gowwaa aqlii hin qabne dubbii akkanaa tana dubbata duuba gowwaa jedhi nama akkana. Dhalaan qullaa deemtu ta dhiira azaa gootu. Ta gartee waa meeqa gartee akkanatti hidhii diimeeffattee mataa firraa bantee deemtu tuni. Mirga qabdi akka feete deemuudhaaf. Ta hijaabattee deemtu mirgan qabdu. Tun seera abbaa irree yaaniin seerri abbaa irree tume. Nama amantaa islaamaa jala deemuu irratti tumamte wanni tun waan birootii miti nama birootii miti. Amantaan kiristaanaatis akkana qullaa deemaa ta'e jettuun hin jirtu. Yoo amantaa cubbuu isaaniif biraa uuman taate hin beeku san. Malee amantaan Ciisaadhaa alayhi salaatu wassalaam dhalaan qullaa haa deemtu, kofoodhaan haa deemtu, rifeensa firaa bantee hidhii diimeeffattee haa deemtu, dhiira harkaa haa fuutu abadan hin jettu. Amantummaan takka amantaan dhugaadhaa akkas hin jettu. Yoo amantaa baaxilaa taate malee. Amantaa baaxilaan jijjiira yoo taate malee. Abadan. Falyawma arraan tana guyyaa qiyaamaa baanee Rabbiin alladhiina isaanowwan aamanuu Rabbitti amanan minal kuffaari warra Rabbi kafrerraa takkaa'u warra Rabbi kafretti yadhakuuna khoflanii qis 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 jedhanii qis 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 jedhanitti khoflan. Alal araayiki sireewwan irra ta'aniiti yanzuruuna laalanii siree irra ta'anii laalan. Ummata kuffaartotaa kana laalanii hoggaa isaan azaaba keessaa ol baane jedhanii akka nama gaara ol qoruu ol qoranii azaaba kana keessa deemanii hoggaa isaan ol baane jedhan malaayikaan madooshaadhaan mataa kana keessa qalawu goote ichirraa ammaas kombolololololol jee ibidda kana kana komban hoggaa inni kana kombolol jiru kana qis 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 jedhanii televizyiina keessatti akkana ta'anii laalanii itti qoflanii jedhe galata isaan addunyaa irratti itti qoflan sani aakhira deebisaniif jechuudha. Halsa suwwiba galatani galfamaahii al-kuffaaru kuffaarri namni rabbi kafre kuni galatani galfamaa guyyaa qiyaamaadha maa kaanu waan isaan tahan malee yafcaluuna ka dalagan waan addunyaa irra dalaganii malee galatani galfamanii guyyaa qiyaamaa san hin galfamanii jechuudhaatiitu gaafii rabbiin gaafate kanaaf deebisan jira. Namni kaafiraa baduma addunyaa irra dalage kanaafi ibidda jahannam saniin galata galfame ejaa rabbiin. Jara keenya ibidda rabbiin namaan gubu sanirra badii ilmi namaa addunyaa tana gubbaarra dalaguutu akka malee nama gubu. Akka malee nama aarsee nama gubu. Ibidda san daran badii namni mujrimni rabbiin sodaanne dalagu. Tanaaf halsa suwwiba galatani galfamaa al-kuffaaru kuffaarri guyyaa akhiraaraa jechuudha. Maa kaanuu yafcaluuna waan ka dalagan ta'an mu'umintootatti qishinaatti godhuudhaan isaan xiqqeessuudhaan waan itti akkasii wanna godhan san malee galatani galfamanii hin galfamanii abadan hin galfaman yaa rabbi. Ayya insha Allah takkaan irra isinii deebi'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا أبو تاي نتيسا يا غربا خنا نتاي يا انتلو تنا نتاي إسنيف الروياي إن كتاب الأبرار كتابني برون قلمين ور ربي صداتو لفي عليين درجاء الفورمتو خيست تاتو درجاء الفورمتو خيست تون وما أدراك مالتو سبيس يا نبي محمد مع عليون الليون جتو وانا كما كتي مالتو سبيسيس درجان الفولمتو تحديثا مالتو كيس جرا مالتو رجر جتو مالتو سبيسيس الليون جتون كتاب قلميدا قلمي بريفمت قلميدا مرقوم تبريفمت مرقوم جتون أكان تبريفمت وان دقا كيسا بريفمت تبرور سين بنين جاني لمن كزي مدور الدنيا رتنومم يو كان فرنجين تولكي لا تولكو لي خدن ديسوسه qalama eegata ka barreeffame amata 100 osoo maan taane 200 300 taa'u hin beeku kan jedhamu natti hin fakkaatu abadan numa bata yeroo dheertuu keessa. طيب يشهد نفدني هو galmee san jechuudha. Galmee barreeffate san ni fidan. Eenyu fida? Al-muqarrabuuna warra darajaan isaanii akkaan rabbi biratti ol dhiyoodhaatiitu fida malaayikaarra. Galmee san malaayikotaatii fuudhee kabajaadhaan sadarkaatti godhanii tolchanii akkasii fuudhanii geessanii bakka takka kaayan jechuudha. Sadarkaa ol fudhamtuu jannata keessa. Innal abraara warri dhugaan rabbi sodaatu addunyaa tana gubbaarra gaafa jiru dhiira ta'uu dubartii taatus lafii naciim wallaahi qananii addaa keessa jiran qananii addaa ta ajaa'ibaa ta nama dinqisiiftu nama gammachiiftu. Alal araa'iki sireewwanirra ciisaniiti yanzuruuna laalanii maal laalan ni'imaa jannataa ka adda addaa. Maal laalan? Wallaalanii akkasitti bakka adda addaa ta'anii wajjin haasawu. Maal laalan? Xuural eynii waan biroo fakkaatu ta'an akkanatti dura kaayanii muka gartee babbareedaa waan biroo fakkaatu. Ka bishaan akkana gamanaa fi gamanaan shahajuu kuni akkasi qilleensa san keessa ta'aniiti fuula keessa xuural eyniidhaan wal lallaalaadhaa ni'imaa jannataa tanaas laalaadhaa ittiin bashannanaadhaa akkasi jannata keessa qanani'an jedhe. Ta'arifu ni beeytaa osoo agartee ni beeyta jedhe kanam tokko hin gaafanne numaatu fi wujuuhim fuula isaanii keessa beeyta fuulli isaanii akkami dhiido nadratan ka ifu ifa nadratan jechuun ifa annaciim ifa qananiidha ifni kun lama tokko ifa qananiiti ifa qananiidha ummata keenya namni hoggaa qalbiidhaan gammachuu qalbiidhaa qabaate fuula kanaan hoggaa seeqe laan namni kun akkana fuulli isaa kun akkana ifa addaa tokko qaba. Sumuuniin tufaan hoggaa keessa si guuttee hoggaa sumuuniin tufaan keessa si seente sanirraan hoggaa gammaddee fuula kana akkanatti qibaatii adda addaa kanaa wanniif gootee shaa'if gootee seexee gammaddee akkana iftu namni kun akkanuma silaaleeti awwa namni kun waa harkachuu hin dhabu jedha duuba. Bilaashitti akkanatti hin gammadu arra wayii harkate jedha. Beekamaadha duuba. Sumuuniin tun keessa hoggaa si seente Allah Allah gammachuu addaa takka gammadda namni fuulumarraa beekta. Aboo maal harkattee akkana gammaddaa siin jaafar namni keenya. Maal harkattee akkana gammadda jedha. Namni gariin gaa dura gammaduus numa jiraate wooma hundaafuu ati hoggaa waa si gammachiisanii numa gammadda namni kun duuba. Fuula gammachuu fuula isaaniitiin beektaa jiru warra jannataa. Yusqawna ni obaafaman. Min rahiiqin farshoorraa oba. Rahiiq jechuun farshoo jannataati uummata keenya. Maktuumin qollofamtuu tataate tabanaan ta'in jechuudha. Laata tiikichi hin jiru jannata keessa. Qilleensi ekspaardii ta'e kun hin jiru. Maaliif qol ashagamtuu jaan? Ilma namaa kanaa xabiyaa isaarraa waan qollofame takka fedha dhuguu. Waan banamee si dura banamee jiru lubbuun itti naman gammaddu dhuguudhaaf. Kanaaf ja'a malee qushaashni wasakni tiikichi jannata keessa jiraateetii miti. Qalbii namaa tanaatu waan si dura baname takka dhuguun feene. Hoteela adda addaa amma hoggaa seentu magaalaa guddoo tana keessatti waan dhugannaa fi daawgaa jettee waan qaruuraa keessa jiru kana warri astan warri nama tajaajilu hoteela keessa si bira fideeti si odoo ati kana agartu si dura bana. Banee yoo fide irraan fudhatu namni bakka biroo yoo banee fide hin beeku maaliif gaa waa hedduu jira magaalaa tana keessa. Waa hedduu itti waa keessa si godhuu jira waan adda addaa jira. Sin gammachiiftu. Hoggaa qolloffii taatee harka keefaadhaan banatte gammachuu takkaa si dhageema. Saniif akkas jaamalee waan birootiif. Kitaamu dhumti jechuudha. Kitaamu dhumti farshoo sanii hoggaa dhuydee fitte urgaan isiin urgoytu miskun akka miskiidhaatti urgoyti. Hin ajooytuu jechuudha bakka farshoo addunyaa tanatti. وفي ذلك وانا ما دبتمي خانا خيستي أركتشوداف سيري جنة خيسة جرتو تدابر أطول تحور الأينين قبارة جرتو بريدو مني إسي وان برو فقاط الله الله يا ربي يا رب حيا إفغرتي فوليف فرشو أجائبات أدوي مانغو وانو مدوغاتي الدنيا ترراتي تدوي دوغان أويرو أجائبات خيسة بشننتو تنا أركتشوداف فليتنافس haa wal dorgomuuhi almutanaafisuuna warri wal dorgomu jechuudha. Argachuudhaaf waan kana. Khayri adda addaa heddummeeffatanii jechuudha. Wamizaajuhu wanni waliin laaqamteen farshoon sani min tasniimin laga maqaan isaa tasniim jedhamuuni waliin laaqame. Tasniim jechuun laga jannataati. Maqaa laga jannataati. Yemma namni tasniim maqaa dhalaa gartee tasniim jedhaniini. Maqaa laga jannataa jechuudha. Maqaa bareedaadha maasha Allah. Laga jannataa isaaniin tasniim jedhaniin maqaa amma ijoolleen teenya nama hedduu baafata tasniim jedhaniini tasniim jechuudha. Aynan tasniimiin san laga yashrabu kadhugu bihaa laga sanirraa almuqarrabuuna warri jannatul firdaus keessa jiru. Jannatul firdaus jechuun jannatarraa karraa oliiti. Ka isa boodaan arshiin rahmaan malee hin jiru. Qulqulluu san isaanii dhuga jechuudha. إن الذين إسانوان أجرموا مجرمتوني بدي أدى أدى دلقان الدنيا تنرقا فجرا كانوا نتان من الذين إسانوان آمنوا ربتي آمنتي. Yadhakuuna ka qoflan tahanii. Itti qoflan warra Rabbitti amane kana. Gowwaadhaa bar namni gowwaan bar gowwaan kuni gowwaan geeba shuuroo nyaataa jette Oromoon. Mee nama tokko nama huccuu bareedduu uffatee huccuu qaama isaa ibsattaree naamusaan kan amantuu hin dachee Rabbii tanarra deemu maaltu itti si qobalchiise mee dhaabbadhu. Maaltu si qobalchiise yoo gowwaa ta'e malee. Wa'idaa yeroo marruu dabran je bihim isaanirra warra Rabbitti amane kanarra hoggaa dabran yatagaamazuuna ijaan xiqqeeysanii arrabaan xiqqeeysanii hidhiidhaan xiqqeeysan. Arrabaan nama xiqqeessu akkana arraba nama baasu. Hidhiidhaanoo hidhii tana akkana jallisu. Ijaanoo ijaan akkana godhu ija takka dhaamsanii akkana jechuu. Akkasitti yatagaamazuun akkasii ijatti butanii. Wa'idaa yeroo inqalabuu deebi'an ummanni kun warri mujrimtootaa kun ilaa ahliim gara warra isaanii hoggaa deebi'an inqalabuu ni deebi'anii fakihiina gammadaa qoflaa deebi'an qishnaa godhaa. Wa'idaa yeroo ra'awhum warra Rabbitti amane kana argan dhalaa hijaaba uffattee deemtu naamusaan dhiira muxawwaa hoggaa argan qaaluu ni jaan inna haa'ulaa'i ummanni kuni ladaalluun wallahi jallatoodhaa jan. Maaliif jallatoodha jan beektaa? Amantii abbaa isaanii dhiisanii aadaa abbaa isaanii dhiisanii waan adda addaa dhiisan jaan duuba. Yaa uummata keenya wallaalummaan tuni waa hedduudha rakkoo guddoo nurra fidaa jirti jara keenya. Kanaafuu akka gaariitti waa'ee shari'aa tan addaan baafadha. Aadaanii fi amantiin adda. Aadaan bareedduun amantii islaamaatii wajjin wal qunnamtu isiinuu matummaan isii amantiidha jaamti malee aadaan jaamtu. Waan tan akka gaariitti hubadhaa. Ammoo aadaan amantii islaamaatii wajjin wal faalleessitu san aadaa fokkottuudha ittiin dalayduu ni dhiifta. Ittiin dalayduu dhiiftee bira dabarta. Isin galtee? Aadaa fi amantii namni addaan beekuun barbaachisaadha. Waan takka dalaguudhaan duratti wanni tun dhiiroo aadaadha moo amantiidha waan jedhamu. Aadaadha moo amantiidha. Waan tan akka gaariitti addaan hubachuudha isin barbaachisa. Wamaa ursiluu waa hin ergamne. Ummanni warra qishnaa ummata Rabbitti amane kana godhu kuni bar waa hin ergamne. Alayhim isaan irratti haafiziina tiisaadha, eegaadha, bakka isaan deeman hunda jala deemaa qishnaatti godhaa, itti qoflaadha jechuudhaaf waa ittiin ergamnee jira Rabbiin. Namuu edaan mirga qaba. Akkuma isaan warri qullaa deemu mirga qabna ja'an sanitti warri Rabbitti amanee Rabbi sodaatus huccuu sattaratee naamusaan ija isaa qabatee deemuu mirga qaba addunyaa tana gubbaarra. Idaan isaan dachee irra deeman tana hin uumneefi. Qaama isaanii kan isaan hin uumneefi. Huccuu isaan uffatan kanaa isaan hin uumneefi. Rabbi uumeefi. Namuu mirga qaba. Falyawma arraan tana ammoo guyyaa qiyaamaadha. Alladhiina isaanowwan aamanuu dhugaan Rabbitti amananii Rabbi sodaatanii jannata seenan. Minal kuffaari kuffaararraa kuffaaratti. Kuffaararraa jechuun kuffaaratti. Yadhakuuna ni qoflanii. Jazaan hin hafuga. Ni qoflan guyyaa qiyaamaatti. Qisqis jedhanitti qoflan. Alal araa'iki siree irra ta'aniiti yanzuruuna laalanii uummata kaafirtootaa kana. Siree irra ta'anii laalanii itti qoflan qisqis jedhanii. Haalsa suwwiba galatanii galfamaahii al-kuffaaru kuffaarri maa kaanuu waan tahanii malee yafa'aluuna ka dalagan. Galatuma isaan dalagan saniitu isaanii gale malee waan birootiin galatanii galfamanii ka addunyaa irratti muumina qishnaa godhanii itti qoflan ka ammaas badii adda addaa dalagan malee waan birootiin galatanii galfamanii hijaa Rabbiin hin galfaman jechuudha deebisaan. Naam, namni waanuma dalageen qabamaa jechuudha. Baarakallahu fiikum. Achuma irra dhaamta.